jaalala dhugaami ooftu ka wajjin dabartine eegattanii kaayya jaaltu fageenyaan na dhoowwe. Ani maqaan kiyyaa FN jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe godina Arsii Lixaa aanaa Dololaatti. Barnoota koollee hanga kutaa 9ffaatti achumatti baradheera. Maatii koof ani mucaa qananiidha. Baay'eetti na kunuunsuun gammachuu gaarii argadheen akkan guddadhu na gochuun yoo na nagahanii. Anis barnoota koo kutaa 9ffaa yeroon ga'u abbaa kootiin yaa abbaa barnoota kana addaan kuteen gara biyya hambaatti imaluun barbaada. Hiriyoonni koo hedduun na biraatii gara biyya hambaatti godaannii ofiifis maatii isaaniifis dabarsanii jiru. Anillee deemeen kanuma siniif raawwadhaa jechuun isan gaafadhe. haa ta'uutii garuu abbaan kiyya kanaaf yaa mucaa koo anaa fi haati kee akkanumallee obboloonni kee maal rakkanni siin jennee waa rakkannee ollaa liqeef yookiin kadhaaf yeroo deemnu nu argitee beettaayii namaan olitti malee nutoo namaa gadittillee ijoollee keenyatti hir'isnee gaaf tokkollee guddisnee hin beeknu. Rabbiin haa galatu. Maaliif nutti waakkattaa? Sanuu barnoota kee kutaa 9ffaa erga geesseetii kanati biyya hambaa deemuu barbaaddu jechuun na didee gumguma isaallee naaf dhiyeesse. Anigaa ana waan nan ta'eef fedhii kiyyaaf ejjennoo fudhadheen gara biyya hambaatti na ergitan malee jechuun dideen booddee irratti isaanis tole naan jedhanii viizaa kiyya ergadheen viizaan kiyyallee dafee naaf dhufee imala koo gara biyya Dubaayittiin taasise. Rabbiif galanni haa ta'uutii nagumaan mana gaariin galee wantan baatii baatiitiin argadhu maatii kiyyaaf kan isaan barbaachise guddaa obboloota kiyyallee gargaaraa yoo xiqqaate torbeetti si'a takkaa bilbilaa sagalee maatii kiyyaallee dhagaa jaalalan qabuu fi argisiisaa waggaa 2 ture. Barri baranee jaalala kan namatti hortu karaa toora sooshaal miidiyaadhaati. Karaa toora feesbuukii dargaggoo tokko waliin baraa. Haay bareedditti Oromoo halkan kanaan toora onlaayinii irraa maal eegdaa jechuun yeroo na gaafatetti anis nama akka kee duubatti hafee qofaatti na haasofsiisu eeggachuuf taa'an jiraa nagaa jirtaa jedheen qoosaadhaan ergaa koo barreesseefi. Jaalala dhugaami ooftu ka wajjin dabartine eegattanii kaayya jaaltu fageenyaan na dhoowwe. Haala kanaan tapha jalqabne. Calluma jedhanii dhiira tokkoo fi dubartii tokko otuma wal bira kaa'anii firooma kan wal keessaa hin qabne yoo ta'e lamaanuu yoo walitti tolan fedhii hiriyummaa godhachuu kan qaban yoo ta'e maal akka yaadan beekuun baay'ee salphaadha. Ani kana duratti dargaggoota na jaallatanii gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessan malee jaalladheen gaaffii isaanii kan hin fudhadheeruun qabu. Biyyattis ta'e hangan biyya hambaa kana waggaa 2 xumuruutti jechuudha. Haala kanaan taphni keenyi dargaggeessa kana waliin turtii torbanootaa booddee gara jaalalaatti jijjiiramee otoon sodaadhu yeroo jalqabaadhaaf ilmoo dhiiraarraa gaaffii jaalalaasaaf tole jedheen deebise. Namni kun qaamaan sirriitti beekuu baadhus haa ta'uutii garuu jechoonni isaa sagaleen natti dubbatuu fi harka isaan qubee moobaayila isaa rukutee barreessu sammuu isaa keessaa kan maddan waan ta'aniif onnee kiyyaa fedhii fi jaalalaan mo'atee jilgeenfachiisee harka isaatti galfachuudhaaf yeroo hedduun isatti hin fudhanne. Akkuma inni sin jaalladha naan jedhee haasoo keenya booddee hirriba yeroo rafu anillee sin jaalladha jedheen haasoo kiyyan xumuraa fi nagaa wal dhaammannee hirriba nuti rafnu kan halkan tokko qofa otoo hin taane yeroo boqonnaa hirribaa xumurree kaanu quufnee kan waggaa nutti ta'e kaana. Dargaggeessa kana waliinis baay'ee walii gallee cirumaa maatii kiyya dagadheen kanan torbeetti bilbiluufi illee dhiiseen yaanni koo garuma isaa qofa ta'e. Maatii na guddisanii kana hanga kanaatti dargaggeessi kun na dagachiisuunsaa wanta na guddisanii har'aan nagahanillee natti fakkaachuu dide. Nama ofii keessa ofiitii jaallatanillee bakkuma yaadan hundaatti arguu waan fedhaniif maloota ittiin jaalala koo isaaniif sadhu keessaa tokko suuraa isaa piroofaayilii koo gochuun waan ta'eef kan teelegiraamii, kan waatsaappii fi feesbuukii
bakka maqaan koo barreeffametti suuraa jaalallee koo kanaa of birattiin godhadhe. Innillee akkanuma na godhate. Yeroo kanatti obboleessi kiyya hangafaa biyya jiru karaa keessaan naaf barreessee eenyudha suura piroofaayilii keerra kan jiru jechuun na gaafata. Anillee maal si dhibee naman ani jaalladhedha waa'ee isaa siin galchuu jedheen deebiseefi obboleessi kiyyas edaa sababa isa argatteef nuyi maatii kee nu gatte jechuudha kaa jechuun yeroo inni natti dubbatu eeyyeen nama naaf ta'u argadheeraa jedheen deebiseefi obboleessi kiyya otuu maatiin kee hin beekiin jaarsi ergamee kabajan argatiin of salphistee nama kana nama koodha jechuun kee dogongoraa. Gaaf tokko yoo ati gaabbuu baatte tuu hancufa ani lafatti tufe kana deebi'ee dhufee narraa baa jechuun natti dubbate. Jaalala dhugaa mi'ooftu kan wajjin dabarsine eegatanii baay'ee jaaltu fageenyaan na dhoowwe. Jaalala waan ta'eef wanta inni natti dubbate hanga fireettuun lakkoofne sababa jaalallee kootti maatii koo guutummaa guutuutti nan dagadhe. Haala kanaan jaalallee kiyya waliin otoo hin jiruu turtii yeroo muraasa booddee jireenyi biyya ormaa kun amansiisaa waan hin taaneef jaalalleen koo kun as Saawud Arabiyaatii karaa poolisii qabamee gara biyyaatti gala. Ilmoon dhiiraas ta'e dubaraa yeroo jaallate maatii isaa beeksisuuf hin qusatu akkuma jedhan haadha isaa, abbaa isaa, obboloota isaa jaalallee koo waliin wal baraa jedhee akkuma galetti isaanii wal na barsiise. Anis kanan duraan jaalladhuun olitti waa kanatti illee baay'ee gammadeen amantaan jireenya kiyya boriif hin qabuuf illee baay'ee naaf dabalaa dhufe. Gabaabumatti akkuma abbaa manaa kootti ilaalu jalqabeen qarshii baatii baatiitiin argadhullee gama baankiitiin isaaf erguun jalqabe. Haa ta'utii garuu dubbiin dubbii qarshiidhaatii ergan qarshii erguufii jalqabee fedhiin inni maallaqa kiyyarraa qabu baay'ee dabalaa dhufe. Kanan maqaa kootiin hin kuufadhe irraatiillee akkan erguufii na dirqisiisu jalqabe. Har'a ergeefiin ammas guyya 3 booddee na gaafata. Al takka takka anis erguufii maallaqadhaatii al takka takka immoo dhoowwachuu ni gale. Haala kanaan jaarsi koo kan hin jedhu kuni amalaan natti jijjiiramu jalqabe. Jaalalli kan hin qabu bor isa waliin ida'ameen bultii ijaarrachuuf waan ta'eef maallaqni adda nun baasu jedheen ofitti araarsuuf ammas nan ergaafi. Narraa fudhatee guyya 3 booddee ammas maallaqa na gaafata. Kanan eengaddasiif ergeoo akkam gootee jechuun yeroon abbaa manaa koo kana gaafadhu maal si gashee maallaqa fedhii keetiin naaf ergite irratti ajajuu barbaaddaayii yoon barbaade yoon itti nyaadhe yoon barbaade yoon itti dhuge yoon barbaade immoo yoon itti qama'een sigaaraallee aarsee maaltu si galchee takkaa naaf ergitee jechuun naaf deebise. Deebiin inni guyyaa guyyaatiin naaf kennu kun bultiidha jedhee kanan obsu dhukkuba natti ta'ee sa'aatii inni sagalee dheekkamsaatiin jecha darbaa natti dubbatu garaachi koo dhukkubsataa ta'e. Akka nama sibiilaan waraanamaa jiru yeroo inni na arrabsu garaa koo na waraana. Haa ta'utii garuu keessuma kiyyatti obseen isa waliin gara fuulduraatti danda'ee dabarsuuf nan murteeffadhe. Jechamni jaalalli qorumsa keessatti kufanii yookaan malee hin milkaa'u jedhamu na guyyumse. Darbee yeroo tokko tokko suuraa kiyya yeroon toora feesbuukii irratti maxxansu hiriyoonni koos waa'ee bareedinaa dinqisiifachuun bareedduu koo, jaalatamtuu koo fi jechoota kanneen kana fakkaatan fayyadamanii dhiirri yeroo komentii naaf barreessu komentii sana jala deemee suura kaasee inni kun immoo eenyudha erga yoomiitii haasoo waliin jalqabdee jechuun afgaaffii inaaffaa rakkinaan ka'aniin na rakkisuu jalqabe. Lakki yaa jaalallee koo akka anaafsi abbaa manaaf haadha manaa taane ijoolleen kun ni beeku maaliif wanta gaafatamu hin qabne na gaafattaa jedheen deebisaafii ture. Anaan akkana naan jedha malee ofiisaa immoo qe'ee keessaa wanta inni raawwatu dabarfadheen malee gurra kootiin wanta hedduun dhaga'a. Namoonni naannoo isaa jiraatan biyyaan baa jiranis dhiisii namni kun siif hin ta'u booddee rakkootti galtaa jedhanii yeroo natti dubbatan ani isa jaallachuu kootti inni na waliin ta'uu isaatti waan natti inaafan natti fakkaata. Darbees sagalee fi barreeffama inni barreessee fi waraabanii yoonaaf ergan nan arga.
amanuu dadhabeenis otoo hin taane akka jaarsa kiyyaatti waan hin sodaadhuuf gaafachuun baay'ee natti ulfaata. Kun hin ga'u otoo hin jedhiin inumaa darbee kan inni natti raawwate re'aa kiyyaa Saawudii eeyyama malee hojjechaa turte. Haa ta'uutii garuu poolisiidhaan qabamtee gara biyyaatti galte waliin mana siree kireeffatee ciisuun lamaan isaaniiyyuu suuraa walii isaanii naaf erganii otoo wal dhungatanii viidiyoollee waraabuun naaf erguun al takkaatti ergaa kana laalii gubadhu jedhu waliin sammuu kiyya hadoochanii argees lafan jiru wallaalee. Anis jaalallee koo kanaan maaliif wanta kana narratti raawwattaa jechuun yeroon isan gaafadhu maal gootaa siinoo hagayonaayyuu sin argine ishee immoo argee jaalladheen kunoo waliin ciiseen jaalala kiyya dhandhamachaan jiraa mee akkam hanga kamitti gubattee jechuun jecha dubbatamuu hin qabneen na aarsee na gubee. Battala gara haadha isaa fi obboleessa isaatti bilbileen mucaan keessan wanta kana narratti raawwatee waan jiruuf qarshii kiyya narraa qabu hunda harkaa naa fuudhaa jechuun hin gaafadhe. Haatii fi obbolaan egaa garuma ilmoo isaanii waan ta'aniif deebii quubsaa naaf kennuu hin dandeenye. Maallaqa kee sii gaafachuu siif gaafannaa ati garuu jaalladhe jettee hanga kanaatti maallaqa ilmoo dhiiraatti maaf kennitaa innoo kanarra qabate bulee ni balleessaa jechuun naaf deebisu. Boo'ee maraadhee na dhukkubee samii lixus lafa lixus dhabeen torbanoota lakkoofsise. Otuma inni akkana na godhu firiin jaalalasaa onnee koo keessa waan jiruuf balleessaan ni balleessetti tooran bilookkii godhe jalaa baaseen dhiifama naaf godhii lammata waan akkanaatti yoo hin deebitu ta'e ansi waliin hin ta'a siin baay'ee jaalladheeraa jedheen ammasitti araarame. Jaalala dhugaa mi'ooftuu ka wajjin dabarsinee eegatanii taayya jaaltu fageenyaan na dhoowwee. Dhiifama naaf godhee na waliin taphachuu eegalee. Haa ta'utii garuu maal hojii isaa dhiisaatii amma immoo suuraa dubartii gara biraa Profaayilii Feesbuukii isaarraa kaawwatee bilbila kiyyallee isheef kennee na arrabsiise. Gochaa akkanaas yoo xiqqaate si'a 3 irratti raawwateera. Isaatiin dhiisii nuti jaallanneerraa innis nu jaallateeraa ati maaliif nuun dhiistuu jedhanii yeroo dubbii na barbaadan ofirraan lolaa. Inni garuu beekaa akka ani maraadhuuf sammuu kiyya irratti waa kana raawwata. Hiriyoonni isaallee waan isa taajjabaniif maaliif mucayyoo kana akkana gootaa rabbuma biratti illee cubbuu siif hin ta'uu jechuun yeroo isa gaafatan ani homaa isheef jaalala hin qabu. Isheetu na jaallatee ana malee ijji ishee waan hin argineef dhimma mataa isheetii jedheetti isaaniif naa deebise. Isatti toon oliin maallaqa kiyyallee toon argatiin fayyaa kootiin illee dhibameen sababa isaatti waan hedduun ta'e otuu na loluu maallaqan ergaa fi dhiifama yeroon naan jedhu onneen koo danda'e san obsu. Haala kanaan ammas otuma kanaan jirru guyyaa tokko amma immoo maallaqa guddaa baasee dubara gara biraa waliin laangaanoo soodaree hawaasaa bashannanaa wal dhungachaa sireerra akka barbaade waliin ta'a laga keessa bashannanaa suuraa hedduu kaasee naaf erge. Anis ati nama rabbiin hin sodaanne maaliif lubbuu kiyyatti taphattaa kanati akkana dubartii namaa bashannansiisaa jirtu maallaqa kootiin miti yookiin nan dhiisne yookiin na waliin hin taane siin maal si godhu maallaqa koo naaf kenniitii anillee kana booddee wanta sin barbaanneef anaan dhiisii jechuun yeroon isan gaafadhu ani ilmoo warra kiyyaa waan hin ta'eef waa'ee maallaqa kee deemiitii warra koo gaafadhu jedhee naaf deebisa. Ani kan hin erge warra isaaf otoo hin taane isaa fi maal jedheen deemiin afaan maaliin maatii isaa gaafadha. Ammallee haaluma kanaan wal lolaa walitti araaramaa walitti bu'aa wal rakkisaa jirra. Torbee darbe immoo kan inni naan jedhe ati maallaqa koo kan naan jettu abbaa barbaaddetti maallaqa kee ergitee fittee anaan maqaa xureessuu fi kan maqaa kiyyatti fayyadamtu jechuun jecha haaraa naaf fide. Haga ammaatti dhukkubsattuu garaa ta'aa isa waliin hin jira. Jireenyiin lafa kanarratti jiraadhu jireenya dhugaa natti fakkaachuu dideera. Har'a maallaqa na gaafatee
guyya lama booddee ammas deebisee maallaqa na gaafata. Mindaan humtuu kan ba'u baatii baatiitiini. Siif maallaqni hangi kuni eessaa dhufaa jechuun yeroon isaan gaafadhu dhimma keetii bakka barbaaddee liqeeffadhu maallaqa naaf ergii jechuun na dirqisiisa. Yoon argadhe liqeeffadheen ergaafi yoon dhabe immoo hin qabu yoon jedhu bilookki na godha. Yeroon argadhutti yeroon erguu fi deebisee bilookki jalaa na baasa. Isatu ilmoo dubaraa hedduu narratti barbaadee kabaja kiyya salphise malee ani dhiira gara biraa barbaadeen ulfina isaa takkaafillee hir'isee hin beeku. Seenaa jaalalaa dubartoota gara biraa yeroon dhaga'us obsi hanga kanaa hin jiru. Meeriyoonni koo obboloonni koo gorsa obbolummaa naaf qooda. Nama kana nan jaalladha. Haa ta'uutii garuu waliin jiraachuuf hidhaabuun jireenya dhiphataa kana keessa jiraachuun fayyaa koo fayyaa dhabeetti na godheera. Maallaqan hojjedhe harka duwwaa na taasiseera. Maatiin koo obbolaan koo sababa isaatti na lolaniiru. Ati hoolaadhaa yoo sitti manmiti yoo sitti dhaniyyuu siif hin galuu jechuun hunduu na lolaniiru. Meeriyoonni koo immoo tarii dadhabina sammuun kufe keessaa na kaastu jedhee abdii waan hin qabuuf yaada obbolummaa keessan naaf qooda. Ana obboleettii keessan FA Dubaay irraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dabarsinee eegatanii taayya jaaltu fageenyaan na dhoowwee. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenya nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif illee guddaa galatoomisiin jecha kabajamtoota hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 obboleettiin keenyi rakkoo jireenyaa cimaa keessa waan jirtuuf yaada keessan jabeessitanii akka barreessitanii fi kabajaan isiniin gaafadha. Faayidaan qophii kanaas obboloota keenya yaada jireenyaatiin maallaqa isaanii bakka adda addaatti faayidaa dhuunfaa isaanii fotoon dhaabbatiin qabeenya isaanii mancaasaa jiran yaadaan jajjabeessuu waan ta'eef yaada keessaniin bira dhaabbadhaan anaaf illee ergaa obbolummaa kiyya. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Akkasiin hubannoo cimaa fi dhalli namaa maal keessa akka jiru hubannoo akka argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Maarreegaa obboleettii keenyaaf yaada keessan qoodaa jecha qophii kanallee laayikii fi sheer gochuun na deeggaraa jecha hanga yoonaatti wanta na dhaggeeffachaa turtaniitiif illee guddaa galatoomaan isiniin jedha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937386564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan halkan gaarii isiniif hawwaa turtii gaarii horaa bulaa. Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dabarsinee eegatanii taayya jaaltu fageenyaan.